Kan hin barbaadu namni tokko karaa salphaa ta'een akkamitti koordii akka shaakalu waliin ilaalu sumattuu harka bitaa irratti xiyyeeffanna. Kanaaf koordiin har'a argisiisu koordii salphaa achii inni varshin koordii waan jedhamu jira koord kompoozishinii keessatti isaan illee akkamitti akka waliin ilaallu akkaataa akkamiin akka hojjetaman waliin ilaalla yookiin koordiiwwan kun akkaataa akkamiin akka isaan qabaman waliin ilaalla. Egaa kallattumaan gara sanatti seenaa duraan dursa garuu yeroo koordii shaakallu rukuttaa yookiin immoo biitii filannee irratti shaakaluu dandeenya. Biitiin nuti irratti shaakallu kanuma kiiboordii keenya keessa jiruun shaakaluu dandeenya. Lammaffaa immoo yuuzariin fakkeenyaaf filaash diiskii irraa yoo qabaanne yookiin immoo haardweerii keenya irratti yookiin kiiboordii keenya irratti yoo biitii kana filanne yookiin rukuttaa yookiin istaayil isa jedhamu yoo qabaanne isaan bannee shaakallaa yeroo shaakallu muddamuu nu barbaada. Egaa kana gochuudhaaf jalqaba maal sirreessuu qabnaa? Jalqaba teempoo keenya sirreessuu qabnaa. Teempoo keenya akka nuti toletti sirreessinaa yookiin immoo ariifannaa waliigaltee quba keenyaatiin ni murteessaani. Qubni keenya waliigalee ariifachuu yoo danda'e amma 20-tti deemuu dandeenya. Amma 50-tti iyyuu yeroo nuti deemnu boruu dhufuu danda'a. Ammaaf garuu ani akkuma iddoo kanarratti ilaaltanitti teempoo koo 93 irran godhe. Waa'een teempoo kana fakkaata. Inni kan biraa meetiroonoomii on taayimii biitii wajjin deemuuf meetiroonoomii keenya oonii goona. Kan biraa faankshinii keessa seennee iddoo kanatti akkuma ilaallutti faankshinii keessa seennee koordiin keenya hammam akka inni dheeratu kiiboordii keenya irratti sirreessuu dandeenya. Iddoo kanatti yoo argitan ispiliit point yookiin koord fiingariing jedha isa murteeffachuu dandeenya jechuudha. Hammamitti deemuu danda'a koordiin keenya? Kiiboordii keenya irratti isa jedhu hin murteessina jechuudha. Fakkeenyaaf kan koo iddoo kanatti kiiboordii kanarratti yoo laaltan akkaataan anitti mijeesse sii waaniin jira, as immoo sii tuutu jira. Iddoo kana immoo sii tuutu jira. Kanaafuu kananani irratti seetaappi godhe effii lammaffaa irratti yookiin immoo bantuu kana yoo isteeppiidhaan lakkoofnee deemne effiin inni tokkoffaan yoo kiiboordii keenya irratti iddoo kana ta'e effii isa lammataa irratti an sirreessa jechaadha. Kanaaf iddoon kun koordii kooti. Kana yoon tuqe iskeeliidha. Argitanii sagalee garaagarummaa sagalee kun koordiidha. Kun immoo iskeeliidha jechuudha. Jiin inni kun iskeeliidha. Effiin kun koordiidha jechuudha. Kanaafuu laala iddoo kanatti kun koordiidha. Yoon qabeetti fufe hin taphata. Kun immoo iskeeliidha jechuudha. Kanaafuu kana gochuudhaaf salphaadhumatti iddoo kanarratti akka laallutti gadi buuseet adda adda qoodee nutti argisiise jechuudha. Fi lammaffaa irratti dhufnutti wanni goonaa yoo itti fufnee deemuu barbaanne batanii kanaan roolii goona jechuudha. Omaa rakkoon hin jiru. Roolii yoo goone gara barbaannetti amma barbaanne harka bitaadhaaf amma barbaanne guddisuu dandeenya. Yoo barbaanne amma dhumaatti iyyuu koordii gochuu dandeenya. Kanaafuu duubatti deebi'een ani maalirran kaa'e jechuudha. Eeffiirran kaa'e. Kanaafuu eeffii lammaffaarran kaa'e kanan sirreessinaa jechuudha. Kun asitti immoo yoo laaltan eeffitu jedhee nutti argisiisa. Ammaaf yoo barbaanne itti fufnee deemnee amma biituutti godhachuu yookiin immoo itti fufnee yoo deemne amma kana godhuu dandeenya. Itti fufnee yoo deemne rakkoon qabu amma iisiriitti iyyuu gochuu dandeenya jechuudha. Yoo barbaanne amma iisiriitti iyyuu gochuu dandeenya. Kanaafuu kana akka nutti tolutti mijeeffanna jechuudha. Ammam fagaannee deemuu dandeenya isa jedhu murteeffachuudhaaf kana akkasitti sirreessina jechuudha. Amma siriira godhanii isa. Anyways, egaa kan akkasitti erga sirreeffanneen booda kallattumaan exit jennee keessaa baana. Exit jennee duubatti deebina. Maalirratti iddoo dhaabbanii irratti nu deebisa jechuudha. Ammaaf ani istaayiliin ani filadhe live cheek kan jedhu yookiin immoo biitii slow rookii yookiin chikchikaa waan jedhamu jira. Slow rookii yookiin chikchikaa irraan kaa'ee
kanaaf akkana fayyaduuf demonstreeshinii kanaaf yookiin barnoota kanaaf akkana fayyadu immoo koonsert giraand piyaanoo irraan kaa'ee kan biraa riil stringiidha leeft haandiidhaaf piyaanoo sooft piyaanoo waan jedhamu virtual piyaanoo sooft yookiin sooft piyaanoo waan jedhamu irraan kaa'ee kanaaf kana fakkaata. Egaa kallattumaan gara harka bitaa keenyaa yeroo harka bitaadhaan koordii hojjennu yeroo hundumaa qubni keenya akkanatti kan inni taa'u. Kanaafuu xiqqooshii harka keenya gara keessaa maal gochuu qabnaa? Ol bokoksuu yookiin immoo ol kaasuu qabnaa. Keessi harka keenyaa banaa ta'a jechuudha yeroo hundumaa. Fakkeenyaaf sii koordii yoo qabuu barbaanne maal goona sii koordii qabuu yoo barbaanne fakkeenyaaf quba tokkoffaa, quba lammaffaa, quba sadaffaa fi quba shanaffaa. Kanaafuu tokkoffaa, sadaffaa fi shanaffaa jennee barnoota koordii kanaan dura yuutuubii koo biraa keessatti barsiise irratti tokkoffaa, sadaffaa fi shanaffaa jennee barannee turre. Kallattumaan yoo isa qabnu akkasitti qabna. Fakkeenyaaf kuni salphaadha jechuudha. Akkas yoo goone karaa salphaa ta'een yoo akkasitti qabne maal xabanne jechuudha. Kiiboordii keenya irratti yoo iskiriinii ilaalle siidha argitanii caan. Kanaaf kun salphaadhumatti sii koordiidha jechuudha. Kanaafuu iddoo kanatti yoo ilaalle istaayiliin keenya E3dha. Left handiin G amma G5tti deemna jechuudha. Kana gochuu dandeenya jechuudha. Kana jechuun amma quboota kamaan fayyadame jechuudha. Quboonni kun lamaan qilleensarra jiru. Kun first inversion koordii salphaadha. Fakkeenyaaf yoon caaduwwaas godhe siidhuma. Fakkeenyaaf iddoo kanatti asitti qubni koo iddoo kanatti qubni koo quba tokkoffaadha. Quba tokkoffaadha laalaale. Kana jechuun quba argisiistu jechaadha. Quba isa guddaa tokkoffaa, quba shanaffaa otoo hin taane quba arfaffaadha iddoo kanatti. Quba tokkoonis quba lamaanis yoo taphanne koordii iddoo sadiitti qoonnee ilaaluu dandeenya siin jedhee koordii qeenxee fi koordii dachaa akkasumas immoo second inversion waan jedhamu jira. Yeroo darbe waa'ee koordii tiyoorii yookiin immoo yaadramee koordii gaafa barannu koordii iddoo lamatti yookiin iddoo sadiitti qoonnannee baranne innis koordii qeenxee yoo jenne kana koordii qeenxeen akkanatti kan inni qabamu. Kanaafuu akkasumas immoo ammas immoo yoon quba sadan kana fayyadame immoo first inversionii akkanatti quba sadan kana qubni lamaan kun qilleensarra oolu wantin kana jedhuu fi wantin quba lamaan kana qilleensarra oolchuuf sababa waanan qabuu fi booda waanan sinitti argisiisu waan akka wal fakkaatu jechuudha. Kanaafuu akkana goonitti taphanna jechuudha. Kanaaf koordiin baay'ee murteessa. Yaadarmee inni sadaffaan kanan amma sinitti argisiisu kana baay'ee bu'uureessaa fi baay'ee murteessaa waan ta'edha. Inni kun kana irra deddeebinee shaakkaluun kiiboordistii yookiin piyaanistii kamirraayyuu waan eegamudha. Anillee mataa kootiin irra deebi'ee guyyaa guyyaatti taayimii fudhadhee baay'ee shaakalaa jira. Quboota kan fayyadamnaa quba tokkoffaa akkasumas quba arfaffaa fi quba shanaffaadha. Iddoo kanatti quboonni kun lamaan hojiin qabani isa kana keessatti jechuudha. Koordiin kun barraan baay'ee kiiboordistii kamiifiyyuu baay'ee murteessaadha. Kanaaf quboonni kun lamaan hojiin qabani ila D fi A jechuudha. D fi A yeroo kamiyyuu hin boqotu yookiin qilleensarra turu. Achiin booda qubni arfaffaa fi qubni shanaffaa quba tokkoffaa quba arfaffaa fi qubni shanaffaa hojjetu. Yeroo kana quba kamtu akkanatti yeroo qabnu amma waan bitaa namatti galu fakkaata.
Faristiin varshinii keessatti yeroo hundumaa qubni tokkoffaan kan irra oolu qubni tokkoffaan quba tokkoffaa jechuun quba kana qubni tokkoffaan kan irra oolu koord ruut yookiin immoo ruutii koordii sanaati. Asitti garuu isa kanarratti garuu hin geeddarama yaadichi. Qubni agarsiistuun pointing finger yookiin qubni agarsiistuun kun kan irra oolu asirratti koord ruutii ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf gaafanani quba kana lamaan hojiin ala baase gaafanani quba qubeellaa fi quba gidduu hojiin ala baase qubni ishiin kun kamirra oolte jechuudha. Gaaf sana yoo akkanatti keenye quba tokkoffaa, quba lammaffaa, quba sadaffaa, quba arfaffaa, quba shanaffaadha. Quba shanaffaa kana shanaffaa dhiisneet kii jaaffaarra goona. Kiin jaaffaan tokko, lama, sadii, afur, shan, jaa. Jaaffaan kuni kam ta'a jechuudha. Qubni kiin jaaffaan aadha. Kanaaf yeroo hundumaa qubni argisiistuun keenya koord ruutii yookiin immoo bu'uura koordii sana nutti argisiisa. Fakkeenyaaf akkana godhee yoonani iddoo kanaa qabu iskiriinii keenya gubbaatti asitti qubni koo argisiistuun maalirra jira? Qubni koo argisiistuun faarra jira. Laaltaniittu. Kanaaf iskiriinii gubbaatti yeroo taphannu wanti nuti taphannu iskiriinii gubbaatti kana fakkaata. Quba koo birammoo yoon dhufe immoo kana fakkaata. Kanaaf bu'urri koordii keenyaa jala kana jechuudha. Argitanii bu'urri koordii keenyaa asitti faadha. Asitti oolu faadha. Kanaaf walumatti yoo akkanatti qabnu maal ta'a jechuudha. Iskiriinii ilaalaa, quba koommoo asitti ilaalaa. Kana yeroo akkasitti taphannu immoo qubni keenya yeroo hundumaa akkanatti awwaalama jechuu miti. Qubni keenya akkanatti qilleensarra turuu danda'a yookiin immoo boqonnaarra tura jechuudha. Kanaaf quba tokkoffaa achiin quba arfaffaa fi quba shanaffaadha. Kana yeroo hundumaa akkana deemna jechuudha. Yoo amma akkanatti taphachaa deemnu fakkeenyaaf akkana yeroon jedhu quba kana akkas godhee achiin booda duraan faarra ture qubni argisiistuun kun amma immoo jiirra yoo ta'e amma yeroo kana qabu koordichi eenyu jechuudha. Qubni argisiistuun kun jiirra waan jiru jiidha jechuudha. Fakkeenyaaf iskiriinii irratti waan isinitti argisiisu kunoo asittis qubni argisiistuun kun kunoo asitti iskiriinii irratti immoo koordii olaan jiidha jechuudha. Amma isteeppii tokko immoo yoo akkana siqnu qubni argisiistuun koo eenyurra oolti? Eerra oolti. Kanaafuu koordiin sun must be A minorii ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf qubni koo asitti qubni argisiistuun koo eerra jirti. Asitti immoo iskiriinii irratti maal arguu qabna? A minorii arguu qabna jechuudha. A minor kunoo A minorii akkuma iddoo kanatti ilaallutti A minor. Argitanii qubni argisiistuun koo eenyurra jirti? Diirra jirti. Yoon akkana dhufe yoo qubni argisiistuun koo eenyurra jirti? Siirra jirti. Iskiriinii gubbaatti. Argitanii. Kanaafuu ammas immoo yoon quba argisiistuu koo fidee irra kaa'ee qubni argisiistuun koo maalirra jirti? Qubni argisiistuun koo diirra jirti. Argitanii. Iskiriinii gubbaatti hoos jirti. Kanaafuu siirraa kaanee siitti deebineerraa karaa salphaa ta'een akkanatti koordii shaakaluu dandeenya jechuudha. Baay'een ulfaatu kan biraa harki keenya mirgaas qubni keenya mirgaan yeroo garasii koordii qabnu qubni keenya yoo sii qabna ta'e fakkeenyaaf qubni keenya argisiistuun eeffirra oola yoo ta'e asiimmoo qubni keenya boqonnaan kanarratti boqonnu eessa ta'uu qabachuudha? Eeffii ta'uu qabachuudha. Yoo jii ta'e jii ta'uu qabaa. Kanaaf iddoo irratti boqonnedha waan ta'eef waa'een koordii yaadni isaa. Kanaaf akkasitti quba keenya lamaan waliin goone koordii shaakaluu dandeenya jechuudha. Inni guddaan maalinni biitii yeroo hundumaa maal gochuu qabna? Gadi buusuu qabna yookiin rukuttaa keenya yeroo hundumaa maal gochuu qabna? Gadi buusuu qabna jechuudha. Kanaaf akkasitti shaakaluu dandeenya. Kana sirriitti irra deddeebinee shaakaluun dirqama keenya. Koord progireeshin waan jedhamu jira. Yoom koordii geeddarraa
eessatti geeddarra inni jedhu muuziqaa nuti koordii sana qabnuuftu nu murteessa jechuudha. Fakkeenyaaf namni sun boqonnaansaa yoo caarra ta'e sii koordii qabnaa fi boqonnaansaa yoo effirra ta'e effi qabnaa fi boqonnaansaa yoo jii ta'e jii qabnaaf. Kooman koordii warri jedhamanii yookiin immoo koordiin waliigala giddugaleessa seentiraal koordii yookiin koordii waliigalaa sadii sii eef jii dha. Kanaaf fakkeenyaaf diidhaaf jii qabuu dandeenya. Kana viidiyoo biraa keessatti waa'ee kanaa dubbachuu dandeenya. Diidhaaf jii qabuu dandeenya. Siidhaaf sii, eeffiidhaaf eeffii, jiidhaaf jii, eedhaaf yoo barbaanne jii qabuu dandeenya. Kooman koord warri jedhaman pentaatooniik iskeelii keessatti isaan kana ta'uu danda'u. Amma ammaatti yaadina amma isinitti argisiisa meejar diyaatooniik iskeeliifis pentaatooniik meejar iskeeliifis koordii fayyadamanii nagaan naaf turaa wantiin irratti dubbachuu barbaade kanuma akkanatti waliin shaakalaa deemna. Waa'een koordii yaadirmeensaa kanaa sirriitti shaakalaa yoo gaaffii qabaattan koomantii keessatti naa barreessa. Ammallee irra deebi'e waan naa gale waan hin beeku waan hin hubadhee waan hin guyyaa guyyaatti baraa jiru waliin akka barannu barbaada. Eebbifamaa, turtii gaarii yoo jaalattan laayikii yoo barsiisuu barbaadan sheerii gochuun dirqama lammummaa keenyaati. Nagaatti.